ቤተሰብ ብሪ keessan namaaf hin liqeessina. Mucaan intalaas ta'e kan dhiiraas ta'e saantibii kee dolchee tokko namaaf hin liqeessin. Eenyuuf iyyuu hin liqeessin. Bakka obboleessa kee yoo ta'e barsiisi, qaraasisi, tamaarsisi, maatii itti gaafatamummaa maatii fudhachuu waan tokko nama kan birooti sumuunii takka birrii 5 namaaf hin liqeessin. Sababiin isaa maali yoo jetti namni ganzaba siif hin galchu. Gaafa sirraa liqeeffatu lubbuu bareeduu akkasii qalloo dheertuu gabaabduu kan akkasii dammaa yenee kaalsii yenee onnee yenee tiruu yenee garaacha coggaarraa siin jedhanii sirraa liqeeffatan. Ati ka dhiiraallee gowwicha intalti si shawwaddee birrii sirraa liqeeffattu hin liqeessiniif. Ati ka intalaa yaadayyuu ati garaa laafta. Saantibii kee yenee tiruu yenee onnee yenee kaalsii yenee coggaarraa inni siin jennaani allaqa. Saantibiin kee akkanumaan battan. Kasirraa liqeeffate nda'u galata qabaayyuu natsaayyuu kennita waan ta'eef jechuudha. Saantibii keessan namatti hin kennina. Maaliifiyyuu lafaan haramu saantibiin. Namni jiksee lafa hareeru jira. Biyyee ta'ee lafa harama. Even fishaan hoolotaa fi re'iini kombostii ta'ee oorruu keessatti naqamee akka midhaan gaarii biqilchu yookiin immoo akka sanyii gaarii argamsiisu facaafamaara waddadee qoshaashaan hoolotaa fi re'iiniyyuu jechuudha. Birriin immoo akka qoshaashaa hoolotaatii fi re'iini lafa argamuu hin danda'u. Sunuu waddadeera jechuudha. Qoshaashaa wanni jedhamu kan gatamuyyuu inni waddadeera. Saantibii kana ati kan fiddee konfii nyaattee ibiddi si gubee akkaaxalamtee arrabni namaa si gubee gogeessa si waadee danfaa si waadee rifeensa gogeessa sirraa haadee kana hunda arrabamtee xiqqaattee atiin kabaja qabdu atiin aqlii qabdu yaaduu dandeessu yookiin beekumsi isaanii nama si hojjechiisu sanii ol ta'u kana kan qabdu nama afot xiqqaattee yookiin arrabsamteetti ganzaba san kan fidde malee akka biyyeedhaa lafaa kan artee miti. Kanaaf saantibii ati konfii nyaattee akkana fidde kana yenee tiruu yenee kaalsii yenee onnee jedhanii si shawwadanii liqeessitee gaafa naa galchaati jettu immoo deebiin kee birrii liqeeffame osoo hin taane arraba ta'ee sii deebi'a. Kanaafiyyuu arraballee akkan barbaanne saantibiin keellee akka si jalaa hin tabalaashaane maaloon ta'anii si jalaa hin qisaasofneef jechayyuu eenyuufiyyuu birrii hin liqeessin. Birrii durriyyeedha yookiin durriyyittiidha liqeessuu deemtu sana ofii keetii qoxxobadhu. Obboleessa kee barsiisi. Obboleettii kee barsiisi. Haadha kee dulloomtuu, abbaa kee dulloomaa qarqaariitiin hin jedhe. Maatii kee guddisi. Maaliif maatiin kee obboleeyyan kee boru iddoo tokko gaafasii ga'ee bakka hin gammadda. Gammachuu ibsuu hin dandeenye keessi kee bakka obboleettii keenyaatu nu barsiise, obboleessa keenyaatu nu barsiise. Ifaajee obboleessa keenyaatiin as geenne, obboleettii keenyaatiin as geenne yoo jedhame waan tokko. Kana godhi malee ati durriyyee hello baby ምናምን jedhee si shawwadu saantiba liqeessuu hin deemin. Intala qofa miti atis kan dhiiraallee liqeessuuf hin deemin. Maaliif liqeessita wanni ati liqeessituuf? Wanni si liqeessisus maali? Kafayyaa hin qabne yoo taate kan kadhatu yoo ta'e raammata godhiif rakkoon qabuuti. Yoo rakkatee beela'eetiin hin jedhe yoo dheeboteetiin hin jedhe obaasi nyaachisi. Kana gaafa jedhu rabbirraa argatta namarraa miti. Namarraa waan gaarii eeguuf hin deemin. Haasaya kee hin baay'isi. Hojii kee hojjedhu. Amantii keetiin du'aa godhi tsalootii godhi. Amantii mafeetu hordofi. Kanuma feete hordofi sii dhagaa rabbi waan ta'eef iyyuu du'aa godhi. Waan barnoota siif kennu baradhu. Waan himnatii keetiin wal qabatu baradhu. Bakka hin taanetti hin argamini. Saantiba kee qisaasessuuf hin deemni. Saantibii kee qoxxobadhu. Gaafa qisaasessite immoo waan qubna gariirra qisaasessuu qabda. Haadha kee qarqaartee haati kee dhibamtu yoo taate abbaan kee dhibamaa yoo ta'e yoo yaalteetiin hin jette abbaa koo akkas godhe abbaa kootiif akkas godhe haadha kootiif akkas godhe yoo jette kuni qallaaliidha. Simple now. Okay? Obbolaa kee yoo barsiistee isaan iddoo gaarii siif gahaniitiin hin jedhan boruutti gammadda bakka ilaaltee obbolaan koo akkasi obboleettiin koo akkasi. Yoo jettee iyyuu bakka gammachuu kana himuun iyyuu kabbaadiidha. Gammachuu jechaan ibsamuu hin dandeenye si galamiti. Waan akkasii godhi malee durriyyee birrii kee liqeessuuf maal gochuuf hin deemin. Birriin siif deebu tasumaan jiru. Aggaxaamii taate nama si rakkisu yoo ta'e nama akkamiiti akka liqeessitu sitti himu nama sooshaal miidiyaa irratti argamu liqeessuu hin dandeetta birrii kee. Sababbiin isaa sooshaal miidiyaa gaafa jedhamu wantoota adda addaa jira. Tiktaakiin jira, yuutuubiin jira, Instagram maali የተለያየ ነገር አለ አይደል? እና isaaniif liqeessuu ni dandeessa. Maaliif gudaatii tokko sirra geessa ta'e taanaan risiitii isaa ergiteenii fi maqaa isaa qabattee ol baatee bakka Itoophiyaa hizbii firat jetta. Itoophiyaa hizbiin keessii farada
waan jiru dhugaarra dhaabbatee deemu uummanni social media dharaan yeroo hunda wal daggafuun hin taatu yookiin sii dabarti isaa immoo gudlatii taatee hafti even waa biraa miti nama biroo xiqqaachuu miti ganzaba namaa nyaate kana ta'ee maqaan isaa baduu miti unsubscribe yoo godhanii waan tokko uummanni Itoophiyaa waan xiqqaa miti keessa hordofu yoo ta'u taate unsubscribe gochuu unfollow gochuun hin danda'ama garuu kana isin hin gorsu gudaatiin akkasii isinirra gaha yoo ta'u taate uummanni Itoophiyaa faradu jechuu dandeessa kanatti liqeessitu maybe yoo cinqamtee illee nama social media hordofu bicha yookiin social media irratti kan argamu namni isa beeku xiqqaan isa beeku guddaan isa beeku isaa liqeessi ganzaba baay'eeyyuu liqeessi ganzabni kee boru sii gala rakkoon qabu nama dhokateetiin hunda keessa taa'u baalagee birrii intalaa nyaatuuf birrii dhiira biyyaan baatii bahee ashawaa baadhatee osoo gubbaa garagalee fooqii meeqa gubbaa koreetiin dhagaa baadhateetiin jedhu saantibii isaa kan nyaatuun mootiyyuu rabbi isaa nyaatu innuu duraayyuu kanuma nyaattame kaameraan koo gidduun dhaabbata jedhee isinitti meera kana dura jechuudha innuu kanuma nyaattame jechuudha waan akkasii sanaan walitti hin firoomina indaganaa moo birrii keessan gaafa biyya argattan immoo namni isin irraan argattan nama fira keessanii osoo ta'ee gaarii ta'a sababiin isaa yoo inni iyyuu ganzaba keessanii kan isin dhorkatu taate maatiin kee siif gaafata abbaan kee siif gaafata obbolaan kee abbeeraan kee ardaan kee siif gaafachuu danda'a nama si dhiyaatu yookiin dhiyeenya dhiigaa yookiin biyyummaan dhiyeenya kan qabdu yoo taate jechuudha isarra kan darbeen immootiyyuu birrii keessanuu kan isin irraan argitan nama social media irra argamu qofarraan argadha nama hunda dhokattee gola keessa hulluuxee hintala mana xalabaatii balleessitee fuutee fiddee mana ijaazaatti ukkaamsitee teessiti mana ijaazaa birriin hin jiru hojiin hin jiru nyaanni hin jiru kana hunda siqaayii kana hunda arguuf yoo barbaadan shukshukki jedheetiniin si haa shawwadu bee lubbuu akkasii lubbuun teessan isin keessa haa baatu annama lubbuu jedhu malee waan biraa waan najibu jiru lubbuu mindin ነው ሹ ሃይ lubbuu ሹ maana lubbuu bee lubbuu akkas ta'ee lubbuun keessan isin keessa haa citu akkas jettanii intala miskiin mucaa miskiin biyya hin beekne afaan hin beekne dhufee ati mangistii biyyaa taateetiniin akkas godhattee saantibii isaa kan nyaattee fixxu siyyuu haa nyaatee si liqimsu maal jedhe isinitti fakkaate samoona kana gurbaa tokko jira amaara natti fakkaate shaqaala falligaalla inni maali innuu shaqaala mataan isaatu gaayis shaqaalaa jechi jedhu hiika biroon qabu hojjattuu yookiin sarraatanyaa jechuudha yoo hiika kan hin beekne taate shaqaala falligaalla fallayidee fallaguu baattee inyaamnaa gabbaan warroonni waan akkasii jedhu amma baalageen akkanaatu niin jechuudha warra saantibii namaatiin xaggabde dalaydeetii miti hojii dalage waan barsii namaa qayya ashawaa baadha dhoqqee bukeessa hoolota eegi re'iin eegi zooro hojiidha isini galee miti bakka bilginnaa dhaabbachaa jirtu naayit kilabii jedhan bulaan jirtu si galee hojiirra jirta hojiin xiqqeenya hin qabu hojiin tuffii hin qabu ati bakka qumna garii akka jirtu bakka tikikkilee akka jirtu beeki hojiirra jiraatte taanaan bakka bilbilaan ciistee hello baby jettu jiraatte taanaan bakka dogoggora ibidda keessa jahannamiin keessa akka jirtu beekaa deemi si galee miti kanaafiyyuu baalagoota akkasiisan ufiyyuu shaqaalaa ta'e shaqaalaa falligaalla arraba isaa osoo qurruxxi irraa gadi godhaniiti shaqaalaa kamaalii barbaada waan akkasiiti guys nuun dabartuyyuu jedhaan akkamitti jedha saantibii keessanii kadhiiraallee kan intalli biyya teessee Itoophiyaa teessee qalamii diddibattee akka waan leestiroo wayii taate akka waan nooraa manaatti diddibattee si shawwaddi kadhiiraa jechuudha kan intalaan mootiyyuu hattuun leebaan kun akka kaleessa dhadhaa hatee waliin qaban jedhe viidiyoo kaleessa namni dhaggeeffatteerti namichoo waggaa 2 guutuu beeku caammaa bareedaa godhatu jaakkeettii bareedaa godhatu shittoo baay'ee midhaagaa afuuffatee gatii wuddi an viidiyoon isa laala qaamaan isa argeen beeku walii galatti shittoo baay'ee gatii wuddi kuma meeqaan bitamu afuuffateetiin hin deemu kaleessa hattuu ta'ee jilbiibbiidhaan aspaaltii gubbaa dhadhaa itti baachisanii oofaa turan nama amanuu hin deemina isin mootiyyuu jireenya kana keessa dabartanii saantibii keessan akka isin hin qisaasessine isinitti himeen ture inni kan biraamu xinnoo ishee safuullee eeggachaallee adeemnu beetasa biyya ormaatti waan baay'ee dabarsitu eenyuyyuu waan baay'ee dabarsa mana haadha kee miti
mana abbaa kee miti arrabsamtee xiqqeeffamtee caammaa namaa qulqulleessite uffata namaa miccitee kushiinaa keessatti xabbasamtee fuulli kee maadaatiin saabate waan baay'ee taate. Sana booddee gaafa biyya galtummootiyyuu samoona kana waan argee isinitti maara isa kanallee gaafa biyya galtummootiyyuu aggaajii fidatta yookiin qarqaartuu fidatta. Qarqaartuu gaafa fidattu qarqaartuu namni tokko lammii Itoophiyaa eegatee ati Itoophiyaa yoo taate lammii kee eegataate waan wayii si haa qarqaartuu mana keetti fidatte malee haati xiqqeessituuf miti. Sarraatanyaan tiyya ara surreen ishee irratti haa ciccittu. Gaa'is sarraatanyaa jechaan oolina. Jechuma haasoftan keessatti iyyuu xiqqoo ishii jecha kibirii qabu fayyadamaa deema. Qarqaartuu koo yoo jette maal rakkoo qaba. Ati gaafa durii gaafa biyyaan baa hagam qamaacayaa turte. Luyti keessi qamaaca'ee harki keessi qamaaca'ee si dhodhoo'ee arrabni namaa immoo sammuu keessi dhodhoose ijji mootuyyuu babaasanii si ilaalan. Sammuu keessin jeene biyya ormaa gaafa jirtu. Gaafa galummootiyyuu namoonni akkanaa kunniin mana ijaazaa keessatti hidmee isaanii fixee hojiin hojjetu achuma taa'ee bilbilaan ciisee janaa dhaqe gaafa galu sooshaal miidiyaa gubbabbayee kadhatee gale. Birri matikeetti yoo waan na qarqaartan ta'e jetti. Uffatan barbaadu yoo dirhaama 200 ta'e yoo dirhaama 50 ta'e yoo diinaara 10 ta'e yoo doolaara 20 ta'e jettee sooshaal miidiyaa gubbaa baate jettee boottee mimmaa wixiratte birrii kadhatte. Gaafa galte mootiyyuu sarraatanyaa kaati jettu kun birrii 2,000 waan isiin mana keessatti qaxaratte birrii 2,000 jechuudha. Waan nama birriin 2,000 Itoophiyaa maal bitaati? Shunkurtiin meeqa galte? Barbarreen meeqa galte? Zayitiin meeqa galte? Birrii 2,000 mana keessatti qarqaartuu fidatte asbeezaan yoo dhumate natti menxasariyyoo yoo dhumate natti laayivii banatte siricciitii irra teette asbeezaan yoo dhumate natti akkasiyyoo maali yoo ta'e natti warroonni jettan rabbiin sodaadha. Sababbiin isaa handaawaa isin gochaan jiru kana gaafa isin jedhu ati kaleessa waan akkamii dabarsiti? Jireenyi kee maal ture? Akkamitti gosaa qolamaa turte? Akkamitti kophaa keetiif deebitee hacuuccamtee booyaan turre? Cinqamaan turre? Waan meeqa ta'aa turte? Waan baay'ee ta'aa turte. Galtee mootii sarraatanyaa jecha fayyadamtu as takaakalii fayyadam. Qarqaartuu koo jedhime qarqaartuun kee obboleettii keeti. Maal rakkoo qaba? Si wajjin nyaatti si wajjin dhugdi. Bakka hin dhaqqabne hooqachuun deeminaa gaayis. Bakka namni namummaa isaatiin kabajama. Kan isheen si bira dhuftee biyya keessatti birrii 2,000 waan guddaa godhattee birrii 2,500 waan guddaa godhattee yookiin maatii isii qarqaaruuf yookiin ofii ishiitii waan qibaatiin bitattu dhabdee dhufte waan shaampoo mataan miiccattu bitattuun dhabdee mana kee dhufte. Ati mootiyyuu laayivii siricciitii banattee sarraatanyaan akkasii jettee yoo arraba meetira 8 dheeressitu wallaahi rakkisaadha beetasaaf. Namni kibirii walii haa goonu. Sarraatanyinnatiin salphina wayiituu hin qabu. Yoo kabajaa walii godhan rakkoo hin qabu. Nama baay'ee argeen tureera. Wallaahi nama qarqaartuu fidatu keessa eenyuun akka dinqisiifadhe isinitti himu mucayyoo Ayyaantuu jedhamtu haadha manaa Dr. Naafiyaad Geetuu jechuudha. Akkami akkan ishee jaalladhe mucayyoo sana jechuudha. Namni abbaan manaa kee aaqila yoo ta'e haati manaa aaqila taati. Haati manaa beektuu taati. Haati manaa doktora keessanii jechuudha. Sarraatanyoota ishii yookiin qarqaartota ishii akka obbolaa isheetti. Rifeensa isaanii miiccitee, rifeensa isaanii dhiqxee, hojii yoo hojjetan wal qarqaaranii hojjetan. Jaalalli ishiin qabdu gaafa aggaajin ishii yookiin qarqaartuun ishii biraa deemtu akka Ayyaantuun itti bootti namoonni beektan hin beektan baay'ee kan dinqisiifadhu namoota aggaajii yookiin sarraatanyaa yookiin qarqaartuu fidatu keessa Ayyaantuu baay'ee dinqisiifadhe. Baay'ee matakkaan dinqisiifadhe. Laal argitaniirtan Ayyaantuun guddina hin qabdu ijoolleedha waxxaatiidha. Namoonni kan biroo haadha Ayyaantuu kan ta'an gurguddaan kun umriin keessa waggaa 40 akka ta'u ilmoo ofii dhaltaniin qixaa yoo qaxarattaniitiin hin jettan akka ilmee teessaniitti ilaala. Ishi akka ilmee keetiitti ilaalu yoo dadhabde mootiyyuu akka obboleettii keetti ilaali. Ayyaantuu irraa baradha. Dhugaa rabbi baay'ee matakkan dinqisiifadhe ayyuu jechuudha. Ayyuun baay'ee intala beektuu fakkeenya dubartootaa jechuudha. Namni abbaa manaa wallaalatti yoo heerume haati manaallee wallaaltuu taate. Haadha manaa aaqila takka beektuu takka yoo fuudhan abbaan manaallee amala haadha manaa san qabatee deema jechuudha.
Kun mootiyyuu bilginnaa keessaa daangaa geettanii sarraatanyaa teessan laayivii gubbabbaastanii miskiina osoo isheen fuulan dhiqan uffata ittiin bulte osoo isheen hin qayyaran agarsiisuu deemtan baay'ee nama dabbara. Kaameraan kee daqiiqaa 3 hin dhaabbata akkuma isin himeetiniin ture waa'ee kaameraa kana isinitti baay'isee kana gaafa isiniin jedhu hundi keessan kana jechuu miti warroonni waan akkasii gootanii dhiisaa. Sarraatanyaa jettanii warri nama xiqqeessitan dhiisaa isin fayyadu jechuudha. Obboleettii koo qarqaartuu koo akka obboleettii kootti ilaala yoo jettan gaariidha. Fakkeenya ayyuu fudhadhaa bakka. Ayyuun fakkeenya namoota qarqaartota fidatanii keessa fakkeenyi isheen tokkoffaan ayyuudha bakka. Ayyuu jecha isheen madaaluun qabu. Baay'een dinqisiifadha bakka ayyuu. Fakkeenya namaa kan ta'e osoo godda'amtee qarqaartuun ishii gaafa ishee biraa deemtu akkas imimmaan ishee wixirattee hin boottu iyyuu ture. Boo'icha ayyuun bootti hoo. Kanaafi amala tolaa deema. Kaleessa siqaayii baay'ee agartanii yoo biyya galtan mootiyyuu gaafa qarqaartota fidattan namaaf hubachuu dhabuun rakkinna isii hubachuu dhabuun miidhama isii hubachuu dhabuun waa biraati. Uummanni biroo kan siddatii hin qammasin biyya ormaa ijaan hin argin qarqaartota isaaniitiif kabajaa isaan godhan fudhadha. Isin mootiyyuu akkuma madaamtonni teessan kana wasaka maalii siin jettu san atillee galtee waan san aktii san agarsiisuuf hin deemin qarqaartuu kee irratti. Waan akkasiin godhina. Kana gaafa jedhu hunda keessan jechuu miti. I think waree isin baay'isee natti fakkaata. Waan na aarsee waan argeef kan kana hunda haasayeetiin hin jedhee. Waan ani isin hime kana fudhadha. Gorsa gaariidha jedhee tayaadaan. Kasitti tole fudhadhu kasitti hin tolle itti dhiisi. Chaanaalii koo mootiyyuu laayik gochaan jirtan sabiskiraayib illee gochaan jirtan maaliif? Anis badeen deebi'ee yeroo dheeraan ture. Wallahi dhugaa jiru dubbachuu jaha takka torba takka tureera natti fakkaata YouTube irratti hin argamu TikTok irratti malee akkasuma TikTok kollee follow godha. TikTok irratti waan akkana gorsa normaalii kana osoo hin taane iyyuu waan isin kofalchisiisu baay'ee tokko agartu. Fanii nagar jira guyyaa tokko jaartii dulloomtuu takkas ta'a jaarsa dulloomas ta'a kunu amsoolaa kana faa uffadha amsoolaa kana uffadhee yoo jedhe haadha boggaalaan jedhama. Maqaa TikTok kooti zulee kama jettanii seentu kun amsoolatti kana nuffadha dullaallee nan qaba ulee jaarsa dulloomaa ta'ee areeda godhadheen hojjadha yookiin mootiyyuu jaartii dulloomtuu ta'ellee hojjadha waan baay'ee isin kofalchisiisu agartu wareen koo achitti mootiyyuu waree dulloomtota waggaa 95 waggaa 100 baqa akkasii kana miti. Asitti immoo gorsa isinii kennaara alhamdulillah jedha tamasgan jedha. Ishi kana gaafa jedhu isin irra beekemti. Beekumsa baay'een qaba. Waanuma natti dhagaamte tokko share isiniif godha isiniif qooda jedheeti. Yookaan isinitti balleessa jiraatu taatee na of kolchaa isiniin jecha. Bakki sirreessuu yoo jiraate mootiyyuu iddoo kana sirreessi asiddoo goggora qabdaa. Osoo naan jettanii natti tola. Sababiin isaa yoo ati waan kana sirreeffadhu naan jettan naan sirreessa. Waan hordoftoonni koo jaallatan malee ani hin dhiyeessu. Waan hordoftoonni koo hin jaallanne waan isaan jibbisiisu waan isaan mufachiisiisu manaamin qabadheen dhufu tasumaallee jechuudha. Maaliif kibirii guddaa waan isiniif qabuuf jaalala guddaa waan isiniif qabuuf jechayyuu waan isin hin fayyadne qabadheen dhufu. Nutti hin taane wareen akkanaallee nuu jijjiirillee yoo jettan isiniif jijjiira. Waa'ee nama baay'ee haasa'uun jaalladhu ekeleen akkasii jedhee maqaa namaa balleessuu naamna waan akkasii sun natti hin tolu yoo ija keetii waa wayii agartee mootiyyuu deebitee yoo gorsite hordoftoota kee rakkoon qabu akkanaanuu wal arrabsaatu oolan miti TikTok live gubbaa kortee YouTube live gubbaa kortee wal arrabsaa oola baniin aadam arraba sanarra wal gorsuun wal jajjabeessuun obbolaan kee kan biyya ormaatti tasaqaayaa jiru humna ta'uufiin jabaadhu in darba. Lafti akka dukkanaa'etti nafu bari'uun isaa hin oolu jedhee yoo jajjabeessa gudaatii qaba jedhee yaadu warroonni yaadaan dhiphattanii hojiin isinitti ulfaatee jedhe xinkirri jedha hamdaa keessan galfachaa rabbii keessan kadhachaa amantii keessan rabbiin kadhachaa sagadaa salaataa yaa rabbi callamaa keessaa na baasi jedhaatii du'aa godha gaafa tokko callamaa keessaa bayuun hin nafu kan dukkanoofte mootiyyuu bari'uun ishee waan hin hafneef iyyuu ni bariiti jedheen yaada maayikattiin tiyatuun illee gidduun dhaabbatti kaameraan koo daqiiqa 3 hin dhaabbata kanuma kanaaf iyyuu takka takkaan tuttuqaati daqiiqa 3 guunnaaniin press gochuun qaba daqiiqa 3 guunnan press gochuun qaba tan akkanaatu jira diraamaan keenya kana fakkaata diraamaan kiyyaaf ka kaameraa jechuudha uddochee
Nagatti ola baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabaja bakkeertan nageenyi keessan isin ifaa baay'eetu qimamoota keessumaayyuu baay'ee sin jaalladha dhugaa rabbi waan akka qimamoota jaalladhu jiru garuu jara keessa jirti kana isin hime biyyaan baate siqaaya gartee kaate galtee sarraatanya jetti qarqaartuu isaanii kan xiqqeessitu namni akkasii sun natti hin tamacha'u beetasaaf. Sanarra kan darbeen baay'ee isin jaalladha. Isin akka obbolaa kootti isin ilaala. Nagaan naaf oolaa isiniin jedha iddoochiyyee.